Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaalii jira jirtu, bakka isin jirtan hunda nageenyi Rabbi haa jiraatu isin jedha. Yeroo dhiyyoo viidiyoo isa jalqabaatiin jechaadha. Prankiidhaa isin dhufeetiin jira. Mee ammaa prankii kana immoo tiyyuu godha, jaarsa kiyya godha jechaadha. Kaatee qoshaashaa gatuuf gadi baheetii poolisiin na qabdee. Poolisiin na qabdee, amma bakka isaan bira jira. Ani qabanii naan deemaaranii jedhaanii, mee amma maal akka inni jedhu dura nagaan bulii, bakka nagaan bulii jedhee, waan kana deebii gatii kootu naan jettee, isa kana gatuuf gadi baheetii ergasii booda na qabatanii, poolisiin na qabedha. Akkuma beekamu waraqaan qabu biyya kana keessatti, biyya amma jiru kana keessa jechaadha. Inni akkasii maal akka inni naan jedhu hin nahamu. Kalaasa rakkoon qabu, nagaan gali naan jedhamu. Mee amma maal akka inni naan jedhu kan waliin laalu ta'an afaan turaa isin jedha. Hin dawwalaa fi amma. Bu'aa yoo kana dhufu na dhufaa, garuu ramii na dhufu yaani maal jechuu biyya. Dawwalaa fi jira, laallaa waamaa jira. Hello. ويا ربي، مستوى مستوى، wayyoo wayyoo, namittiin beektaa, anaa barri cufadheeru, anaa barri cufadheeru rafuu fi anaa barri cufadheeru na waamtee, waan kana gatii deebinaan jettee, wanni kototaa kototti walitti qabdeeti kilaasii isii keessatti isa uffata, yaani uffata irraa bahee kaniin gatinaan jettee na kennite, isa kana gatuuf gadi bahee jechuu, isa kana gatuuf gadi bahee, yaa rabbii kiyya, poolisiin na qabde. Kunoo amma isaan bira jira, naan deemaa jiran, naan deemaa jiran. Yaa rabbi, wallahi. Kanaas bakka boruu na eege achitti, kun waa takka kanaa sanuu waa takkittii tana hin fudhanne, sii galee, waa takkittii tana hin fudhanne, birrii kiyya hin fudhanne, uffata kiyya hin fudhanne, waa takkitti kun biijaamaa suba ittaatiin mootiyyuu qullaa galaara. Wallah na qaladaattaa musaa, qoy, na qaladaattaa meeti, irriba si dideedha numaayyuu. Ahaa. Kalaas amma oduu wallaa waan biraa dhiisiti jechuudha, dhaggeeffadhu, waan biraa dhaabiiti. Qabaa jira. Way ajaa'ibaa osaa. Way ajaa'iba. Wallaahi. Gisee meeqa wallaa siin jedhan. Itti fayyaan qaboo sila uuzubilla. Onneen haroosuu kee. Haa, si dubbachuu jira. Ati bakka nama si qalladu kanatti bakka ati waa takka tanii amantu miti. Mee wallaahi. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Wallaahi. Uffadhee qeetti hin galu. Si galee, qabadhuuti booleen na koottu. Si galee, yeroo an sii bilbile yookiin yoo bilbila kanarraa hin fuune, yoo narraa fuudha narraa fuudhaniifu, yoo narraa hin fuune ammootiyyuu qabadhuuti booletti natti hin kootu, uffata qaba uffadhee qeetti hin galu. Kunoo qullaa jira. Kanaaf sa'a meeqa jira ofiyyuu? Sa'aati maali beeka? Sa'aati isaatti na galchan. Sa'aatii isaatti na galcha, sa'aatii meeqa maal beekan? Ayyee ayyee, jaaladhe. Yaa rabbii, asanuu birriyyuu fudhanne, karaa birrii akkasitti xaaree mana namaa shaffaatee miti. Jaaladhe. Haya. Achi garagalaa kolfi. Irraa silkii ofirraa fageessi. Eewwati. Haala silkii ofirraa sissi. Eewwati. Silkii ofirraa sisitu. Uduba bu'aanillee kolfanii. Silkii ofirraa sisitee hin kolfitu. Sinaa fagee koy poolisiin nama qabu. Ati haga ammaa dura si nana mannee osoo. Eh? Qoy qoy nana mannee. Lakki kolfi yaar silkii ofirraa sisee iyyuu. Wallah ila ati gudima qabda, rabbii kana kakadhe gudima qabda. Mee maaliif nana mannee haga ammaa dura si musla mee bakka maal haa ta'u, mee maal haa ta'u, yoo akkam ta'e na amantamee amma. Way ajaa'iba wallahi. Yaa boodii mannaa maal taate? Maa qallatte? Amma kanaa sanii dhiisiiti. Rabbi nagaan si agarchu naan jiru maa gochuu hin danda'u, waan rabbi fide uummata akka illee gochuu hin danda'u. Uffata takkitti qorra akkana bu'eeru kana keessa kunoo Ta'uu mishaa. qorra akkana bu'eeru kana keessa uffata takkitti bijaamaa rafuun si galee, bijaamaa rafuun galaara. Birri akkasii itti baasee uffata kiyya bitadhee birrii lafa jiru dhiisee. Maqaan isaa agarsiisa. Ni jedhi. Har'a kanaan si baree. Ka biraa jira. Kalaas amma amanaan jirtu waan ta'eef baqa bilbil sirraa yoo baqa nagaan buli bas, uma takka nageenya kee waa takka addaasuu inni jiru natti fakkaata. Kanaaf himi hayyee Amma gara dhufuu baqachaa. ree. Amma dhufuu Addis Ababaa. Yoo maal jedhe amma, yoo maal jedhe si amansiisa mi amma, yoo maal jedhe si amansiisa. Amma nama siif taree bakka si amaneera, fudhadheera, bakka boru dhufaa siin jedhee jira. Ati kolfi, ati kolfi. Bakka wanti biraa maal? Yoo bilbila irraa fuudhanoo ishee akka kiyyatame amma bilbila irraa fuudhuu danda'a. Si galee kana namni tokko harkaan qabu, namni tokko harkaan qabu, ijoolleen keessa jirtu namni tokko harkaan qabu si galee amma onna naqanii jechaadha. Bilbila namni takka yoo harkaan qabu. Amma onna naqan gara Qara deemaa turre bar. garam si naqan. Qara deemaa turre bar. Haa. Qara Amma dee. ammoo poolis dhaabaa si naqa ammoo. Inna. Ee makka addoon kee oofee oofee ani hin beekin. Oofee oofee. Oofee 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 poolisii maa si qabetti jedhee shakka. Oofee oofee dhaan amma darsi nana manne yaa rabbi. Nama makkaa dhoofi makkaadhe. Hundaa prank si godhee abu ofii prank ta'e. Maal jedhe? Maal jedhe? Wayinee baraacha. Balaayin kee haa jedhu. Qoy. Akka bara dheengaddaa halkan inni dawaltee dhugama dhugama jedhee fudhadhee honna jedhe san si'atta amma bee. Wallah dhageeffadhu. Dhageeffadhu, wallah odoo si yaadadhe waan akka iyyuu siin jedhu dhageette.